Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hawaasa keenya, akkam jirtan? Nagayaamii fayyaadha? Bahara kanarraa, bahara Jiddaa kanarraa, munaasabaa tanaan salaamtaa isinii dabarsa, salaamtaa islaamaa. Akkam jirtan? Nagayaa fayyaadha? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin ja'a. Rabbiin nagaya ufii keessa isin haa jiraachisu, baga nagayaan naa jiraattan isiniin ja'a. Yaa obboleeyyan islaamaa, cufti nama diiniif tattaaffii gootee, cufti nama diiniif jecha maatii tee dhiiftee, cufti nama diinii jecha mana keetirraa baatee qaaxiraa bultee, Rabbi jazaa gurguddoo si haa kafalu. Gammadi, abshir. Nabi akki jee sallallahu alaihi wasallam: "Sayarkabu jeeshun min ummati sabaja hadha albahr." Jeeshin ummata kiyyarraa taate takka walakkaa bahar kanaa yaabbatuuf jiraattii jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Jeeshii tana duuba jannanni isaanii sabatee, milkiin isaanii sabattee jee eebbise. Namittiin takka sahaabarraa, "Yaa Rabbi, yaa ergamaa Rabbi, akka Rabbiin warra sanirraa na godhu du'aayii naa godhi" jetteen. Nabi sallallahu alaihi wasallam "Ati isaanirraayi" jedhanii du'aayii godhaniif. Bahar yaabbattee xarafa bahara hoggaa geeyse gaala sirraa kuftee duute. Bahar kana gubbaa namni wareegama kafalee da'waadhaaf biyyarraa biyyatti cehe, biyyarraa biyya tarkaanfate, rizqii barbaadallee akkuma reefu jenne biyyarraa biyyatti tarkaanfatee, baharirraa baharitti tarkaanfate ilmi namaa jechuudha. Bakka jirtanirraa bahar cehullee isin hin feesisu, xayyaarallee yaabbatullee isin hin feesisu. Miila keessaniin, farda keessaniin, yaabbii teessaniin naannoo keessan toohadhaa, aqiidaa ummataa eegaa, amantii ummataa eegaa. Yaa du'aata islaamaa, oollaa keessan hin dagatinaa, naannoo keessan hin dagatinaa, naannawa ufii jiraattan hin dagatinaa. Namuu kallattii teessanii Rabbi isin gaafata. Namni da'awaa godhu akka nama daangaa eeguti jedhan, akka nama daangaa biyya takkaa eegu jedhan. Namni daangaa eegu hin rafu. Namni daangaa biyya takkaa eegu hin rafu. Yoo inni rafee daangaan sun ni caba. Namuu karaa keessaniin daangaan akka hin cabne, namuu karaa isin jirtaniin daangaan islaamaa akka hin cabne, namuu biyya isin jirtaniin namni diin akka hin wallaalle, namuu biyya isin jirtaniin, naannoo isin qubattaniin namni amantii akka hin wallaalle, diin ufii akka hin wallaalle, amantiin akka shubhaa namarratti hin taane akka gaaritti diin barsiisaa. Akka nama da'waa duruu fixee, akka nama duruu xumuree hin tahinaa, hadaraa yaa du'aata islaamaa. Tuutti gariin akka nama haarawatti buutii biyyee nyaatte buutiin jiraatti jedhanitti uf jiraachisuudhaaf, karaa adda addaatiin uf jiraachisuudhaaf ummata wallaalaa walaloo adda addaa afaan kaayanii, "Allahu mawjuudun bilaa makaan", lallabbii tana waan hiikkaa takka hin qabne. Amma jecha kana ju'uudhaaf namni sawaaba argata moo maal argatamee jecha kana hogga jaan? Warri kun halkanii guyyaa tattaaffii godhaa jira. Isin ammoo akka nama da'waa duruu xumure, akka nama fixee gattaa'ee alhamdulillah je'ee akkas fakkaattan. Shubhaa adda addaa ummata irratti naquudhaan amantii daliila nassii qur'aana fi hadiisaa bakkarraa jirjiiruudhaan, akka ufii fedhanitti hiikuudhaan tuutti tattaaffii gootu hedduutu jira. Ummata barsiisaa, ummata keessan gabbu'aadha, aqiidaa ummataa ummata barsiisaa, ummata gabbu'aa sodaa takka malee daliila qur'aanaa waan je qur'aana barsiisaa, daliila hadiisaa hadiisa ummata barsiisaa. Akka gaaritti ummanni wallaalaan akka fuula Rabbii hin deemne, namni afantii ofii akka baru taasisaa. Namuu kallattii jiruun ni gaafatama. Kullukum raaciin wa mas'uulun an raciyyatihi. Namuu waan eegurraa gaafatama. Namuu jihaa jirtaniin, kallattii jirtaniin gaafatamaa isinirra jira. Cufti du'aanni Rabbi jecha sossootanii jazaa Rabbi isinii haa kafalu. Namni ummata islaamaa barsiisuudhaaf, darasoota qaraayisuudhaaf miila keessan martan galatooma. Ulamaa'iin halkanii guyyaa umrii teessan barsiisa diin islaama irratti fixxan, amantii islaamaa barsiisuudhaaf qabsooytan galatooma. Darasoonni Sheekh Usmaan, sheekonni Sheekh Usmaan, Sheekh Usmaan irraa qubatan. Ka dhiyoo tana waraqaa ragaa isinii kennine isin jeeshii Islaamaati. Isini duula Islaamaati. Isini bakka bu'oota Islaamaati. Bakka jirtan hundatti qaawni akka hin argamne karaa isin jirtaniin. Ka amma dura qubatee dabree fi ka ganaa qubatuu deemulleen akka gaaritti jabaadhaa, akka gaaritti qabsaawaa. Galatoomaa isiniin jenna. Sheekh Usmaan Rabbi umrii haa dheeresu. Galatoomi atilleen jechuu barbaada. Bahara Jiddaa kanarraa isin galatoomfadha. Darasoonni Sheekh Usmaan. Darasoonni ufiifuu galii hin qabne, ka waanuma warri isaanii isaanii kennu, waanuma warri isaan gargaarurraa qabsaawanii akka humna isaanitti makiinaa sheekha ufii makiinaa badhaase. Taraa duraatiif taarika keessatti darasoota Sheekh Usmaan agarre. Ilmii teessan ilmii barakaa Rabbi isinii haa taasisu. Ilmii barakaa Rabbi isinii haa taasisu. Ilmii barakaan keessa jirtu Rabbi isinii haa taasisu. Torbaan kana eeyba adda addaa baatii Rajabaatii fi Shacbaanaa kana oomisha adda addaa, eeyba adda addaa, da'waa adda addaatu biyya adda addatti taasifama. Ummata baay'ee walitti qabama. Ummata baay'ee walitti qabamu kana sababaa godhadhaadha. Akka gaaritti ergaa amantii ummatatti dabarsaa, diin ummata barsiisaa. Namni nama muraasa dhabeet rakkata. Isin ammoo namni isin biratti wal gahee bu'aa malee akka isin duraa adda hin facaane ummata waa barsiisaa, ulamaa'iin ummatatti waa himaa. Waan ummata harkaa qaburra xiyyeeffadhaa. Qabxii waan amma Gadaa kana ummata harkaa qabu ummataa bayaansa ummata irratti xiyyeeffadha, ummata keessan barsiisa. Bilaashitti carraan kun akka isin hin dabarre. Namni nama 100 argatuudhaaf halkanii guyyaa iyyee argata. Walitti dhufuuf namni sunu, isin ammoo nama dila kana wali qabdanii bu'aa tokko malee namni akka addan galle ilmi akka gaariitti irratti dabarsaa, ummata ilmi dhaqqabsiisaa. Warri dhiyoo tana magaalaa godina Jimmaa magaalaa Sheekitti wal geessan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Bakkan arra dhaabbadhu tanarraa ani silaa nama waan sanirraa qooda fudhaturraa hin ture, laakiin akka tasaa Rabbi naan qoonne. Imalee imala imale saniif isinirraa isinii wajjiin waan sanirraa qooda fudhatuu hin dandeenye. Silaa nama isin wajjiin qooda fudhatu ture. Warri magaalaa Sheekii irratti wal geessan, ulamaa'iin, hayyoonni, sheekkan, galatoomaa isiniin ja'a. Warri bakka sanirratti horii kennatte galatoomi isiin ja'a. Warri bakka sanirratti xiqqoo qabdu kennatte galatoomi isiin ja'a. Waan xiqqoo kennattee baay'ilama Rabbii jecha seente san guutiin siin ja'a. Waan Rabbii jecha baay'ilama seente san odo oolteen bulle waan san guuti. Abba xiqqoo baay'ilama seene, abba guddoo baay'ilama seene. Waan baay'ilama seente san guuta. Ummanni Islaamaa barakaa qaba. Bakka itti wal gaheetti barakaa qaba. Madrasaa jaalee adda gala. Masgida jaaree adda gala. Sheekha qubsiisee adda gala. Ashaaraa amantiidhaa kaayee adda gala. Ummanni bilaash walitti dhufee adda hin galu. Kanaafuu barsiisa jabaa kanarratti akka gaariitti xiyyeeffadhaa. Galatoomaa isiniin ja'a warri magaalaa Sheekii, godina Jimmaa, akka gaariin naa galatoomaa isiniin ja'a. Baga walitti dhuftan, galaana fakkaattan, ni bareeddan, namni fagorraa isin laalu abdii namatti hortan, dirmachuu bartan, walitti dirmatuu bare namni keenya. Ulamaa'iin biyya adda addaatii dirmatee, du'aanni dirmatee wal bira dhufee waliin da'waa san akka gaaritti geggeesse. Galatoomaa isiniin ja'a. Baga walitti dhuftan, baga da'waa sanillee akka gaaritti geggeessitan, hawaasni bal'aan akka galaanaa taatan sun baga walitti dhuftanii waan san bareechitanii galatoomaa isiniin ja'a. Cufti hawaasa keenyatu galatoomaa, galanni isin haa dhaqqabu, baga diin keessan bira dhaabbattan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jiruu teessan ta barakaa isinii haa taasisu. Rabbi jiruu barakaa isinii haa taasisu. Warri Makkaa, warri magaalaa Makkaa, komunitiin hawaasa keenya galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Anaa umraa dhufe. Anumaa kana nama jabaa gootanii hawaasa walin naa qabdanii akka hawaasa wajjin wal qunnamu dhiiraa fi dubartiidhaan baatanii galma akkasitti bareedu san qabdanii akkan hawaasa wajji wal argu taasiftan. Galatoomaan isiniin jaa warri Makkaa. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin kabaje, Hedduu haga dur daranillee na keessa jaalalti keessan gad deeme. Ummata ayaa qabu, ummata lafee qabu, ummata biyya fiin irraanfatin, ummata ulamaa'ii biyya fiin irraanfatin, ummata kaayoon dagatin, ummata jabaa tahuu isin arge. Warri Makkaa, hedduu galatoomaa isiniin ja'a. Akkuman guyyaa san isiniin je'e, akka ulamaa'ii Itoophiyatti illee galatoomaa isiniin ja'a. Ani nama tokko ka sheekkan Itoophiyarraa, ani sheekallee ta'uu baadhu, nama sheekkan Itoophiyaa sanirraa tokkooti jechuudha. Sheekalle ufiin jechuu baadhu. Haa ta'u, kabajaan isin afeerran isin naa taasiftan, muhaadaraan isin naa taasiftanii ummata wajji wal nagarsiiftan ta sheekkotii Itoophiyaati. Ulfinni keessan ta sheekkotii Oromiyaa kabajjan, sheekkotii Oromiyaa ulfeessitan. Galatoomaa isiniin ja'a. Waa hedduu isinirraa laale, waa hedduu isinirraa baradhe. Rabbi barakaa isin haa taasisu, alaa manaan isin haa gammachiisu, rakkoo qabdan Rabbi furmaata isinii haa godhu. Ulamaa'iin, hayyoonni, communityn, abbootiin community, dargaggeessi, shamarran, hundi keessanuu warri Makkaa hoggu 100 naa galatoomaa isiniin ja'a. Hedduu isin galatoomfadha. Inshaa Allahu ta'aalaa guyyaa biroollee bal'inaan yeroo biroo carraa biroo irratti akka wal agarru Rabbii kiyya kadhadha, Rabbi irrallee kajeela. Naa galatoomaa isiniin ja'a. Cufti hawaasa keenyatuu bakka jirtanitti galata guddaa naa galatoomaadha. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Magaalaa Jiddaa, Bahara Jiddarraa.